akkam jirtu? Nagaa keessanii fayyaadha. Nagaa qabna. Ani maqaan koo Abdurazaq Nur jedhama. Maqaan koo Tsiyoon Alamaayyoo Asaffaa Dirribaa jedhama. Barsiisaa Sultaan Amaan jedhama. Lalisaa Birmachuu Kabbadaan jedhama. Dureetti Muhammad jedhama. Raawul Abduu Uusee jedhama. Barsiisaa Sultaan Hammadiin jedhama. Barsiisaa Dannaboo Jaamboon jedhama. Isaatu Laggasaan jedhama. Ijoollee hunduu Baga hundeeffamaa. Waggaa sadaffaa. Chaanal OBN Gaammeeti. Baga geessan baga geenyeen isiniin jedha. Gaammi anaaf ibsituu aadaa kooti. Gaammeen anaaf bohaarsituudha. Madda beekumsaati. Anaaf gaammeen waan guddaadha. Gaammeen anaaf ibsituu seenaa kooti. Madda duudhaati. Madda odeeffannooti. Madda qaroominaati. Gaammeen anaaf ibsituu aadaa kootiiti. Anaaf OBN Gaammeen calaqqisiistuu uummata Oromooti. Eenyummaa kooti. Agarsiistuu kooti. OBN Gaammeen anaaf seenaa fi duudhaa hawaasa Oromoo ittiin baradhee ittiin tajaajila irra oolchuu danda'u waan ta'eef OBN Gaammeen hordofaa isiniin jedha. Gaammeen anaaf waan hundaa. Gaammeen banamuun dhaloota keenya kan uummata Oromootii fi saboota biroos ni fayyada jedhee yaada. Anaaf gaammeen waan hundaa. Chaanaalii OBN Gaammee kanarra sagantaalee baay'ee ammoo sa'aatii 24 guutuu namni kamiyyuu ammoo nama daa'imman qofa osoo hin taane namni guddaanis taa'anii kan daawwataa jiran ta'uu isaati. Gaammee kana nan daawwadha. Saganticha isaa daa'imman tiyya siin daawwatti yeroo hundaa banan. Gaammeerraa maalfa hubanna, maalfa baranna, maalfa qayyabanna hoo jenne. Inni jalqabaa irratti yoon ilaale tokkoffaa daa'imman sammuu gaariidhaan aadaa fi safeeffannaa uummata Oromoo barsiisuudhaaf kan kutate kan ta'e waan ta'eef. Gaammee kana ilaaltee yeroo barnoota deemte sammuun isaanii, yaaduun isaanii, dandeettiin yaaduu isaanii, dandeettiin waa kalaquu isaanii, dandeettiin biyyattii tana boru nurraa fuudhuu isaanii sagantaa kanarratti babal'ifataa kalaqa ofii dabalataa dandeettii isaanii dabalataa deeman waan ta'eef hundaa'uu isaatiin illee haalli keessa jirullee baay'ee gaariidha. Gaammeen banamuu isaa kan irraa fayyadame. Dhaloota haarawaa saba Oromoos ta'e saboota biroo ni fayyada jedhee yaada. Ijoolleen Oromoo kan dhaloonni haaromni irraa barachuu danda'an ammoo jechuun chaanaalii OBN Gaammee qofa akka guutuu Itoophiyaatti jechuun ni danda'ama jechuudha. Akkamitti ijoollee teenya kunuunsuu akka qabnu, taphachiisuu akka qabnu, sammuu isaanii bashannansiisuu akka qabnu, barnoota dabalata. Kanaaf qophiileen chaanaalii OBN Gaammee irratti ilaalu seenaa Oromoon qabu, duudhaa Oromoon qabu, safuu Oromoon qabuu fi kan kana fakkaatan na barsiisanii jiru. Sagantaalee OBN Gaammee keessaa kan jaalladhu keessaa inni jalqaba qophii adaadootii dhaloota barsiisuuf tattaaffii daa'immanii bohaartii isaaniitiif jedhanii qophii isaan qabatan irratti. Qophiin ani irraa ilaalu shubbisaa, walaloo, diraamaa adda addaa baay'ee namatti tola, baay'ee nama hawwatu. Qophiileen OBN Gaammee irra darbanii baay'een isaanii hundi isaatuu namatti tolu. Keessaan ani akka kootti qophii akaakayyuun jaalladha. Maaliif yoo jettan akaakayyuun waan baay'ee beekaa, hubannoo baay'ee qabaa, umurii dheeraa bulle waan ta'eef waan argee jiruuf jireenya isaa keessaa waa baay'ee daa'imman bifa taphaatiin barsiisa waan ta'eef isinis bultanii umurii dheeraan akaakayyuu akka taatan hawwina. Qophiileen Gaammee irraa daawwadhu keessa kan jaalladhu qophiilee Loofi Adaadooti. Adaadoo keessattuu ijoolleen baay'ee jaalatti. Yeroo sagantaa keessanii ijoolleen hin laalti. Laaluun isaanii sun yeroo balleessoo osoo hin ta'in muuxannoo walirraa argachuu, barnootaan wal qabatee, taphaan wal qabatee, aadaadhaan wal qabatee, dhimma biyyaa irratti, oduu durii irratti wantootni sin dabarsitan gaammeen kun dabarsu barnoota bu'a qabeessa ta'e lammii boru sammuu qaruu, lammii boru jaalala biyyaa, aadaa barsiisuu, tapha barsiisuu. OBN Gaammee irraa chaanaaliiwwan darban yookaan ammoo sagantaaleen qophiileen darbanii qophii adaadoo, qophii ispoortii, qophii leelloo fi qophii akaakayyuuti. Isaan kanneen irraa mootachuun sagantaaleewwan baay'ee lallaalee ta'an irraa baranna. Qophiileen Gaammee irratti dhiyaatan qophiilee bashannansiisoo, barsiisoo, gammachiisoo ta'an kan dura darbanii fi kan nama dhiyaataa jiranis qophiilee baay'ee bashannansiisoo fi nama hawwatoo ta'anidha. Kan kana fuulduraatis qophii kanarra bareedee midhaagee uummata gammachiisuu fi hawaasa Oromoo hundaa fi ijoollee Oromoo hunda gammachiisu qophii akkasii akka qopheessu abdii guddaan qaba.